ተሽገን ያው ምንም እንዳታረጊኝ እሺ። ምን ልታረጊ ነው? እግዚአብሔር ወይ እኔ ሳሚ በቃ ሳሚኝሽ ከሳምሽን በኋላ ነው ሂድ የምትይኝ? erga ruggate kaatee booddee deemee burraan burraa adda tokko liidhaan dhufe dhugaa rabbii dubbachuufi lakheer nama hundaafuu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamu tanabbaliyyan kee akka gaaliiwwan masaal keernagaa keessanii bagarba nangan warfate wayitii kanaan sin jette isinii jedhamara keessanu nagaa firaamani rabbii bakka sin jirtanutti naa isinirra naaf haa jiraatu. Burraan addaana sakkaraa ayimii wajjin sakkaruun barbaadee dhugee kottuu isaa ammoo mucaasii gurguree sakkaraa hidhee mucaasii gurgurtee jala sakkartaa burra maal jechuu dhugaa rabbi. Yaalii gurguree tanii sakkaree jedha. Joolaa keessa qollofti malee neeftu ayimiini hundaafuu khayriidha. Nagaan bu'ee jira. Wanti hundinuu bu'ee tasgabbaa'ee taragaagee waan jiruuf amma gara mana kootiitti deebi'a. Kana booddee yoo naaf danda'ame yoo naaf argame naannoo kanaa mana barbaadeen kireeffadha. Garuu immoo mana kootiin galaa jedhe. Siifi na eeyyamnu burra waa'ee kana achuma isii wajjin taa'e namni nama lammadee yoo nama barimmoo nama dabbara waan ta'eef qophaa mana kana keessa jiraachuun iyyuu ulfaata wallaahi yaala kulli yaala yakkee rabbiin waan qajeelu isiniif haa godhu. Maaliif bakka nama dabbara namaan ta'u namni tokko dhukkubsataadha. Namni tokko dhukkubsataadhas du'aadhas qophaa jiraachuun baay'ee das nama jedhu. Kanaafuu otoo waliin jiraatanii baay'ee nama gammachiisa. Dabalataan immoo madari wallah rabbi tabeeku adda wanti dubbatamu borri sun mala waan ta'eef mana keetti yoo galee yeroo tokko hojii nutti fakkaata mashquula ta'een bakkeedha yeroo galu sa'aatii darbaan fa'aa waan inni si eegu natti fakkaata jedhaara waan kana sa'aatii darbisee galaan fakkaata hojiidha rabbi tabeeka. Ayimii wajjin immoo har'a fataa jedhannu gaa rabbii mana keessa qunxaan isiin bakkee ooltee dhufte fataa jettee dhufte si qunxaan bakkee deemaa ooltee tanaatte gidiru tokkotti sapiraayisii cirjira sapiraayisiin dhunnaadha chibseedha ka kunu hin dhunna innan yeroo isin immoo dhunna jettu waan attiin godhin jennaan anaamitti rabbitu beeka jette lakeen nama hundaafuu rabbiin kayrii isiniif haa godhu yaani baga nagaan bu'ee deemte nagaataa du'aa geessanii jedhu du'aa ilmi namaa akka du'aa isinummaa barbaachisaadha isinis dogongora waan argee keessan sadii naati diraamaa waan argees kana caalaa dhaabbaddaati nagaa hojii jiraadha nagaa nama wayyaa lakheer no bakka kayrii dhumaaf jedhaati yeroo keessanitti fayyadamu. Ayimiin barriitti qollofattee mashkaa fudhattee mana keessa fiiddiinni calluma dheetaa hojii isaa nyaatu malee dhugaa rabbi hadha. Chipsiin jennee ayimiidhaan chipsii miti nadha chiksii dabalee burra. Mi'eessa bee dhugaatii dhuguu jemmare sinxiraa fakkaata dhugaatiin kun an safara saayyuu naqu beekun. Ayimiin uffannaan dhugaatii dhugaartu seen nayyan. Calluma dheedaa dhaabatee ilaala saayyuutti kennee ga'e maal jechuudha waan jabaate. Ofii beeksisa ilaandiitti naqatee fidee fudhatee eessaa fudhatee fidanii saayyuu mannetti manne beeksitii miti. Ilaandiitti naqatee fudhatee dhufee. Haaraa ta'uun koolii jara kana wayii du'eera namni dhugaa rabbi. Du'eera bakka tonkolummaan jiraa fidaniiru. Haa ta'u gaama hundaa kayrii rabbi kayrii godhu. Wabbi waan jabaatatanii balaa feetu wajjin nagaadhuma ta'a maaliifuu adda dambayinaa abba wajjin amantaa wallahi bareedu miti.